Yesuus du'aa kaase moo kaasne? Kaaseera. Nama narraa boqotee jira naaf ni kaafta? Namichi jiraachuun isaa lafa kanarratti barbaachisaa yoo ta'e Eenyu namichi nama du'e moo namicha du'e moo? jechuun Yesuus nama du'ee boolla keessa jiru kaase moo nama biyya lafaarra jiru kaase? eesh nageessi kottu iddoo sanaan kaasash. Okay, goba sayyee. Okay, lakkoofsa. Eenyu jira mee na bira? Ibrahim? Amma gara dhaabbadhu. Amma. Ibrahim jirtu? Ni jira. Akka garuu ati Okay. Dhaabbadhu. Fitanne. Ni namana. Ati kaasnaa moo? Annaa namana. Qabri, wallahi namni qabri naa geessu nama kana. Fuutanii qabri irra geessitan. Baay'een qabri irra geessaa jiran. Mee eenyu lakkoofsa kan kee eenyu jira mee? Eessa jirta? Eessa jirta? Akka kun ela. Arsi qabatte. Ani yusi qabadheera saas ko qoy dhaggeeffadhu. Walii galaan iffati baay'ee. Walii galee. Intiniin qabu. Garuu dhaggeeffadhu. Anatu kaasuun ta'e maqaa waaqayyootiin ka'a namichi. Garuu ka'uusa lafataa amanuu qaba. Maquma feeteen kaasi. Ati amanuu qaba. Maqaa Yesuusiin feetu maqaa feeteen kaasi. Ati amanuu qabda ustaas. Anaa miti bara. Ani akka kaastu arguun barbaada. Obboleessi kee akkasii ka'u amanuu qabdaati. Nama akkanaa ka'uun fadha. Akkooti yaafee akka hiddi dhaloota kiyya hundi akka ka'uun barbaadan. Waan siin jedhe. Okay, amma sani miti. Inkaasi maatii kiyya. Maatii kan kee keessa. No, ani nama nuu dhiise jee. Maatii kan kee keessa ani boqote jira. Akkoon ta'e ni jirti. Akkoo ta'eetii ni jirti. Qoy dhaabbadhu dhaggeeffadhaa jiran kijiba. Akkoo ta'eetii jirti. Ani jaanuun argina ishee waan ta'eef hin beeku kan barbaanne isheen ka'u. Okay, namni ati beektu ka boqotee jira? Jiru jedha. Nama san ni kaasta? Namni san nama amanaadha moo nama amanini? Nan gaafanne akkan kaasuuf. Nan gaafanne nuu kaasiin jedhe kaa nama sana. Lakkika. Confirmation jara sanaa barbaada ustaas. Yakkamaa gochuu feeti. Okay, maatumati kaase bakka. Eesh, ana makkas Okay, Ibrahim Dubbis, please waan kana kallattina videos qopheessaa bakka jiru ana wallahi ana to kafala. Bakka fadi. Ana barbaada akkooti yakani akkaan jaalladhu dhiyoota na jala duute naafaa kaasu. Gees iddoo sana video. Ana mayoon kaasese akkoo siroo kaasese qodee biteen ana geejjiba. Eessa jirta hiiko? Rakkoo jiru eessa jirta? Salu. Gaafadha. Eessa jirta hiiko? Akkoon kee akka kaatu barbaadda? Waanan jedhu. Waanan jedhu. Maal jedhe Finfinneen jira. Eeshiin kaati akkan kaa. Jedhe waan wangeerra hin jiran jedhe. Ayya jedhe. Yesuus Kiristoos jedhe. Yesuus Kiristoos akka ni du'aa kaasu. Akka dandeettii waaqayyooti ni kaase akka kaasu. Ni kaase qoraan irratti Yesuus Kiristoos akka dandeettii aboo qabu naan beeka. Akka ni du'aa kaasu. Akka inni du'aa kaasu. Akka inni jireenya bara baraatti nama galchu. Akka karaa isaatiin jireenya bara baraa namni galu. Akka inni fayyisaa ilma namaa fayyisaa addunyaa ta'e. Fayyisaa addunyaati miti. Bakka kanatti nama tutaananii hin ka'anii. No kijiba keeti. Yesu ana laallatu yibara. Boqonnaa anaa miti yibara boqonnaan kun dhaggeeffadhu ilko. Boqonnaa islaama laallatu na dhaggeeffadhu anaa miti. Ana dhaggeeffadhu amma tanarratti sirra xumuru deema. Kiristaanni akka kijiban dhaggeeffadhaa jirana. Kijiba isaanii. Waan jedhe boqonnaan kun dhuguma isiniin jedha namni anatti amanu jedha. Yesuusitti siitu amana moo anaatu amana? Atiitti amanaami? Siif ta'a wanticha. Hundeessu jechuudha. Maaliif nin jedhu. Yeroo harree yaabbatu nama bichaadha moo nama si waaqas. Ayyee gaafii si gaafadha. Thank you. Wangeeluma irraa si gaafadha. Wangeela Yohaannis wangeela Maatewos baafadha. Mee baasime tole jedhi. Waa'ee harree moo waa'ee harreeti? Maata na deebisuu didda. Wangeela Maatewos boqonnaa meeqa? Bumaas. Mee baasi. 16 baasi. 6 boqonnaa 10. Maatewos 16. 16 lakkoofsa 4. Eeyyee dubbisi. Maaliin beeka ganamatu sanii? Maaltu kana waliif fide harree fi wanni? Dubbisi kaa. Harree yaabbachuu fi kana boqonni Yohaannis maaltu waliif fideen jedhe? Wallahi ajaa'ib.
Maal taate caalaa kan koo maqaan keetu caalaadha. Caalaa Mee hin dubbiftu ati maal taate? Hin dubbisa. Ati hin dubbiftu? Walittu hin deemtu kaa waan ansi gaafachuu jiruun. Mee dubbisin jedheen. Walittu hin deemtuu fi hin jedhee bara caalaa kan koo maal Qoy taate dubbisi nama kaa maal? Waaqayyoo. Eegaa yeroon kun hundi keenyuti sagaleen kun Akkamitti harree yaabbate waaqummaan akkamitti harree yaabbate yookaan immoo namummaa minaame waan jettee sanaan isii kaasuu barbaade. bar reefu Kan fannoo inni irratti gochaa ture, kanarree yaabbate. fannoo irratti isin didde Kanarree yaabbate. takka laal Kanarree takka yaabbate waaqa ta'ee utuu jiru isanni gad of deebise. Namummaa isaatiin harree yaabbate. waaqaatu waaqaatu harree yaabbate moo Yesuus waaqaatu harree yaabbate moo Yesuus namaatu harree yaabbate Yesuus Kiristoos bifa waaqayyoo isa nama ta'etu harree yaabbate. Namummaa isaatiin. amma fakkeenyaaf makiinaadhaan finfinnee dhufte moo xayyaaraan dhufte yoo sin jedha makiinaa fi xayyaaraan hin dhufeetta Makiinaaf xiyyaaratti fakkeessu nu kaasa kana. no fakkeenyaaf namni Waan itti fakkeessu. Bareeda. Shaadaa qabachuuf immoo gaafii kana deebisuufi. Aro shaadaan qabadhu warra shaadaa qabate iyyuu sirreessisiisneef deebisumaa. Okay, sirreessa taayee. Waan jedhe Daawit akka wangeelaatitti nama sagaggaalaadha moo sagaggaalaa miti? Akka maal jechuun sagalgaalaa jecha maal jechaa nama jechuun nama gumna dalagu, nama sharmuutummaa dalagu, nama dubartii jaartii namaatti hojii rafu jechuudha. maali nama guddaa taatee asirratti simmati yeroo amma afaan akkasii Maal jedha? Wangeelaa jedhaa bar nama waaqayyo. Anaa miti. Atamma gaafee nama gaafachaa jirtu kuni akka kanaa miti kaa afaan baalagee dubbate. La ana yoo na dubbadde yoo ani hin dubbanne bar ani waan wangeera jiruun dubbadde bar. Dubbanne. Akkasiin jedhu. Okay, akanya. Okay, nama gumna dalage jechuun gumna yookaan ejjuu ni beeytaame ejjo jechuun namni tokko ni ejje jechuu ni beeytaame. Jechaan hin beeku ejjuu jechaan mataan samaachaa hin beekun. Allah akkam jennaan boo gaalama maal okay namni tokko gaa'ila osoo hin godhatin gaa'ila ammoo yoo ta'e osoo hin godhatin dhiira tokko hojii yoo ciiste maal jedhamaati? Ani maalan beekaree ciiste jaam. Ey, shabab.